حديث سدين بابا قد تكلم العلماء في صحتها بناء على ما تقدم من الكلام في روايتها، فمنهم من ضعفها كالشافعي فاجئ كان وفه. أما ما ذكر من المسكتين وهما السواران سن والفتختان والأوداهن لا يبلغ النساب ولا يقاربه جسد نسابا قو. صدف أن هذه الأحاديث فيها إجمال، حديث كن إجمال ما رقبا هي اه فلم يبين فيها مقدار الزكاة دبن المامور بأدائها، ولم يذكر فيها قد اشتراط النساب الماس ولا حولان قد حول اللي دبن دابري. صدف أماس في حديث عمرو بن شعيب خيرته فالقتهما ولا يسوى أن المال المزكى يدفع وتي بكامله، وأما الزكاة قوتت كنم. والنبي نهى مع معاذا عن أخذ كرائم الأموال سن ولا ظهر سنجي. والله أعلم، رب ما تبيخ أن الحلي في ليس فيه زكاة مفروضة لأمرين. البيان لك رغنا جرارك زكاة مفروضة كيسن جرت جنة هادم نجبه. تقفى أنه قد انعقد الإجماع على أن الشرع قد عفى عن زكاة المنازل السكنية. منت خيستها أنا فكين من خيستها زكاة من الرأي خلني تاري mootummaatu gaa gibira sirraa fuudha gartee gaa kaartaa qabdu jecha mootummaan warra lafaa kanaatu gaa gibira sirraa fuudhaa ta'a malee ati bara zakaan kennitu mana kana gartee gaa amatatti amataan kana keessa taa'ettee zakaan kennita mana kee manarraa. Ayya waa taataa ammas meeshaa mana keessaa ammas meeshaa mana keessaa barraadaa fi quluu hojjaatii fi kaasa hunda waan ta'u saafaalee hanga kana amata hanganaan itti fayyadame ama tokko guutuu zakaan irraa kennattee saanaa tokko irraa inni kennita maallaqa takka irraa kennita. وعبيد الخدمة ماس جبرة قتي خدمارات والبقر والإبل قتي العوامل ماس هوري قالها خرابيوتا خرابيج ها قالين كوتا في خرابيج في غولكا أددا خان زكاة ران كنت خربية زكاة ران كنت هراشي قناتيس زكاة ران كنت. ومثلها سيارة الاستعمال ماس كما دوات نجد مخينة هجيدة مخينة قلي سيقل چتو فكينياف دوات نبا ولا بر مخينة ومخينة لما صديقة بات ينه دبنا جران لما صديق أفور الله شان اللي وقبات إيه kana hogguu isin galii galchite maallaqa akwaan irra keessan irraa zakaa kennita malee makiinaa zaata kanarra wayi kennita wana huyaa sin je wal huliyyun daakhilun fi daalika sin jebo huliyyii hunoo akka hamartii kanaatti harka kaa'attee deemtuun kabiir tanammaan tana wayi itti fa'aa jirti numa ta'is malee itti fooytu bar zakaan ka kennamu maal annaamiya horii tirfaamaa deemurraa kennama maallaqa horiin sun horii amma makiinaan shayyoo bitatte makiinaan sun maallaqa oomishti malee fi akkasumatti teessi takka irra deemti malee bar meeshaa adda addaa irraa bada malee zaatti siidhaan tirfooytu bar maallaqa irraa kennite san kanamma immoo akkanuma amartiin qubara si teessi akkamitti amarti irraa kennita baddaati bar. فيكون وتم ملحقا بثياب المرأة وأدوات زينتها سنجل غلا جلابيا إسيرا دريا إسيرا شيتا إسيرا زكاة خني وجنان انتلو صدقة هتوني خني تملا زكاة جنوها إيه أكناجي. وملحق بالأواني ويلكا وجه ويلكا أمو أني همرتين كبرا عليين أكو برجوكو مناتيا أكو برجوكو مناسني التي تستعمل للطبخ لا دستي في أوكوتي أكو مخاناتي والشرب وما أشبه ذلك لو كانت سمنية ودوتاتي. فالحلي متاع شخصي لا إنه ما هو تون قرتي ميشا واتبل كيفتا ديم دوبر خنوي هل راستا غنما متاع شخصي متاع ذات متاع ميشا تكو فلا ذات ميشا تكو وليس مالا مرصدا للنماء إلى كنو قريبين وان ترفاو داف أول كايمة تكو متي يقبر راستا آية لما فأن الأحكام التي تحتاج الأمة إلى معرفتها لابد أن يبينها الرسول بيانا عاما تنقله الأمة ولو كانت زكاة الحلي واجبة ودوتات ما اقتصر الرسول على أن يقول ذلك لامرأة انت لو تكوفان يخصها به عند رؤية الحلي انت لو يا خيسا حلي رت أركي خسن دروا ويا خنان دبتين انت لو مرت أركوران سلا خنويجا دون الناس بل يكون حكمه حكم بقية الأموال الزكوية سلاطة التي بينها لأمتي. Waba'asa gartee cummaalahu liqabdihaa ba'da bayaani ayya ansibatiha waqad kaana alxuliyyu min fi'li nnaasi fi aabaadil dahri. ومع ذلك لم يرد له ذكر في كتب الصدقات. وقد أفتى عدد من الأئمة على أن زكاة الحلي عاريته. Zakaan huliyyiidhaa siin jee kabiir. Caariyuma nama kennite intaloon takka caariyuma intaloo takka ta heerumtutti hanga aruuzaa hoo jaarsa kee ittiin babbareejetteetuma aariyaa boodanaaf deebiftetteetuma firraa baaftee hoodha ittiin zakaa isaati yeer. Zakaan isaa kanuma jee akkam? Intaluma takka ta heerumuu deemtu hoodha ittiin. Baatii takka jaarsa keetii wajji zanaa fataatti jettiin. Kanumaa kanaatu zakaa siitiya. Kana aariya minhum aya warri kana jee minhum al-imaamu Ahmad ونقل ابن قدامة موفق ابن قدامة عن الإمام أحمد أنه قال خمسة من أصحاب رسول الله يقولون ليس في الحلي زكاة ويقولون زكاته عاريته. Zakaa isaa irraa kennitee jechuun sana edaa aariyaa gootee jechuu taate jechuudha. Akkama hiika kanatti adiin sun odoo fayyeehu aladdeetti zakaa ta'uu san. Fi amaanillah. Haa. Bismillahirrahmanirrahim. Hayyee jammartiin maqaa Allaahaatiin. Qaala jee duuba samraan kuni. Allahumma salli ala Muhammad yaana ta'ee duuba rasuulli rabbiiti. Ya'murunaa kan nu ajaju tahee barii. Sadaqaa baasutti zakaa baasu kan nu ajaju tahee barii. Nucidduhu isa gartee qopheessinurraa gartee gaa gurguraaf waan qopheessinurraahi. Meeshaa gurguraa qophaa'ee dhiyaaturraa amanni hogguu naannawe maallaqa lafaa qabdanii fi ka meeshaa san qabee taa'u walirra shalagaa zakaa kennaadhaa jee jeboo rasulli. Xaaqaa dukkaana keessa taa'us shaqaxa taa'us akkasuma gimmitii shaa gooteetuma meeshaan kun gartee maallaqa hanganeef keessaa qaba jettee jechuudha. Haa Abii Daawud toodeesse duuba sananni isaa gartee gaa laafaadha barii jechaadha jedhe. Kuni gartee gaa laafullee numa wayyaa jennee yoo deemne bareedaadha. Hujja irraan bahu yoo jenne bareedaadha. فأخرج أبو داود في كتاب الزكاة باب العروض قد من إذا كانت للتجارة سنجبه كسف في بابا meeshoowwan hogguu naggadaaf taate هل فيها زكاة كجو من طريق جعفر بن سعيد قد بن سمرة بن جندب قال حدثني خبيب بن سليمان عن أبيه قد سليمان الرا سمرة بن جندب الرا قال أما بعد يفدي فإن رسول الله كان يأمرنا جي حديث فدي وهذا سند ضعيف انفرد به أبو داود عن بقية أصحاب الكتب الستة. وفي إسناده يتم مجاهيل مجاهيل لنا الدوك كيس وهم جعفر بن سعيد سعد بن سمرة مجهولة وشيخه وتم خبير خبيب بن سليمان لما وشيخ شيخه شيخ زامس سليمان بن سمرة. وقد ذكر الذهبي هذا الإسناد وقال وبكل حال هذا إسناد مظلم هاي مظلم دكنا وجه سنة سنة قلقلا وعلى لا ينهد وتم بحكم جيكم itti hojjeefatuudhaaf lafaa ka'uu hin danda'uu jee laafee lafa dhahee ciisaa hin sossa'u jeekam. Haaya وقال حافظ قدم في إسناده جهالة هو قريب قدم من قوله هنا وإسناده لين على أن ابن حبان ذكر هؤلاء الرواة الثلاثة في الثقات. جابوا ابن حبان جرى سدين مجهولة كان الثقة خيسا لكاوي ابن حبان ونقال قدم الزيلعي زيلعين أبان نسب الرايا دا نسب الرايا يولالو لقبدني جرى abbaan nasbarraayaadha taasiin alhadiis abbaan nasbarraayaadha zaylacii haayya hadiisa tolinsa isaa lafa kaayee inda ibn abdilbarri jebo. وجاء في سنن الدار قطني ما يدل على أن هذا الحديث كان مكتوبا مضبوطا. حديث نقول بريفما دبط مارا. ومعنى هذا أن إسناده سايا أن سنده سند نسخة تداولها أهل بيت صاحبها وهو الصحابي سمران. ومن هنا رأى بعض الباحثين أنه لا يضر جهالته حالة رواتها مجهول ما نسكي جرتو هركفتو هذينو كنت كيشون وسوسوي جرا ويا جرا جاكم إيه أكناجي لأن الاعتماد حينئذ على النسخة لا على حفظ الصدر متيجي برون صابريت جرا. فإذا كان هذا وجيها وإلا فالمعول على ما تقدم وللحديث ما يؤيده من إجماع الصحابة. حديث كان وان غرغارو تجرا إجماع صحابة الراجع أماس. Wamaa warada anhum min aasaarin kamaa sayati insha Allahu ta'ala sin jedhe. Kanaafuu hadiinni hujjeeffatamaa meeshaa naggadaa qophaa'erraa hogguu zakaan kee gahe maallaqa meeshaa keessa jiru shalaydee ka meeshaan qabee ta'u. Maallaqa meeshaan sun qabee taa'u jiraa mire meeshaa hanga bitamteettu achi keessa jira meeshaa hanga bitteen beeyta. Waan ganaatti gurgurtu odoon ta'in waannaa san shalaydaa beer. Ta ganaatti gurgurtu maaliif beekta gatiin gabbuu mala. Gatii yeroo sanitti ni shalayda jechuudha. Gatii bitteen san. Haaya kuni kana alhadiisu daliilu alaa wujuubi gattema zakaati fi cuudi tijaara. وقتما كل ما أعد للبيع والشراء بقصد الربح إذا بلغ نصاب أحد نقدين حقوقه من أي نوع من أنواع التجارة سواء قلت في السيارات مخينان قد عليها تيوتيس لا تدلدل عليها تخيس زكاة جرا أو الأطعمة نياتا.